konfiraansii hafuura guddaa fi eebba siidaa ala ba'eema faarfannaa mata duree biyya waaqarraa jedhu faarfataa Abiraam Fufaatiin isiniif qophaa'e. Kottaa hirmaattota eebba kanaa ta'a. Guyyaan isaa muddee 2015 guyyaa guutuu tajaajiltoonni guyyaa kana irratti argaman faarfattuu Biraanee, Raajii Aqnaw, faarfataa Mangistuu, faarfataa Faayisaa, faarfataa Salamoon, Paaster Silashii, faarfataa Raggaasaa, faarfattuu Asteer akkasumas fi namoonni tokko keessummoonni biyyoota alaa fi biyyoota keessaa bakkeewwan garaagaraa irraa irratti hirmaachaa sababii jiraniif ammallee dhufaa sababii jiraniif kottaa irratti argamaa isiniin jenna. Teessoon bulchiinsa magaalaa Buraayyuu ganda Gafarsaa Gujee waldaa Biraana Kiristoositti kan argamu. Lakkoofsa bilbilaa Duwwaa 911981222 argachuu dandeessu. Kottaa waliin eebba faarfannaa kana haa hirmaannu isiniin jenna. Ku garaan jaajuu si baayisaa.